Namni haadha hin qabne yoo kolfee taphatu keessi isaa hir'uudha gammachuu hin qabaatu. Garuu maal godhuree du'a oolchuun taatu. Yaa harmee too qaalii jannata addunyaa, yeroon si yaadadhu onneen na hoorawa, keessa koottillee garaan na boorawa, ija kan koo keessaa imimmaantu dhooha, ani ilmi kan kee kinoo kophaa hafeen addunyaarraa booha. Yoo na biraa deemte ani duukiyya. Yoo na biraa deemte ani duukiyya. Atillee bilbiluma kanaan na dheettaame. Osoo ummaan tiyya jiraatte anillee anumaa bitte, ummaan tiyya akkuma ummaan tee sii bittetti. Ati bilbila ammaa na dheettame. Ati yeroo hunda bilbiluma kana laallaa, bilbiluma kee kana laallaa, bilbiluma kee kana laallamaa naan jechaa ooltu. Teen bitadhu kaamaa. Ee, ummaan teen jiraatin abbeetiin naa bitin jettuuni. Luulluu Bestiman, ummaa tiyya eega isiin duute abbaa kiyya jaarti mataan tuyyuu hooggana malee inni baay'ee jaartii isaa hoogganaan jiru. Maallaqallee hayyama isiitiin malee hin baasu. Hayyaman isiitiin malee olii gad hin deemu, tanumaaf naa bituu dide abbaan. Ani maal si haa godhuuf natti hin taree yeroo mara. Eega bitatu hin danda'inu sii deemite taphadhu ijoollee taa waliin. Na waliin hin deemini. Dabalataan ani immoo kasi gaafadhu. Ati yeroo hedduu yeroon si ilaalu uffata gurraacha malee hin kaayattu. Maaliifi garuu? Luulluu Bestiman, ani yeroo hedduu uffata gurraacha malee waan hin kaayanneef erga gaafa ummaan tiyya deemteetii gammachuun qabu. Yeroo ijoollee wajjin haasa'ullee walumaan kolfee taphadha malee keessi kiyya gammachuun qabu. Kanumaafuu baay'ee bakka gaddaa deema waan ta'eef. Namni haadha hin qabne yoo kolfee taphatu keessi isaa hir'uudha gammachuu hin qabaatu. Garuu maal godhuree du'a oolchuun taatu. Yaa harmee too qaalii jannata addunyaa, yeroon si yaadadhu onneen na hoorawa, keessa koottillee garaan na boorawa, ija kan koo keessaa imimmaantu dhooha, ani ilmi kan kee kinoo kophaa hafeen addunyaarraa booha. Ah. Yaa mucattii dhamaa, ati eessa turteetti ni naga yoonaa teettee dhufta? Alaa ijoollee waliin taphadhee dhufe bar. Ay guddoo, maaliif akka na dhoytan garuu? Yaa Rabbi, alatti illee anumatti mamaa, manatti illee anumatti mamaa, maaluma falli kiyya. Osoo ummaan tiyya jiraatte ati illee har'a nan tumtu. Yaa bareedduu tiyyaa, hedduu naaf taatee jirta, akkam hedduu takkana bareedda, maasha Allah. Ajaa'iba! Yoo mi'aas immoo karaa irratti ba'anii tumaan akkanuma dhaabbatanii hedduu bareedda jedhanii bareedumsa namaa namatti himuun. Kokkorfaan mallaatee burtukaana fakkaatti, qaqallaan harka kee gogorrii fakkaata, kanaafin si bira dabruu dadhabe. Maqaan kan kee eenyu jedhama laata? Ani maqaan kiyya Simbirtuun jedhama. Hogguun karaa deemu hundumaan na yaama. Bareeddu, an kanin si gaafadhu, siin fuudhaa, natti heerumtaa? Na fuudhuu keetiin duratti qabeenya maal qabda silaa? Qabeen nan qabu feeta? Qabeenyi nan qabu Imo hin qaba, WhatsAppii hin qaba, Telegiraama hin qaba, Feesbuukii hin qaba, Yuutuubii hin qaba, Tiiktookii hin qaba. Qabeenyi kiyya kana. Tole, qabeenya kana keessaa kamiin maarii na godhatta? Qabeenya kanneen keessaa kan maarii siin godhu Tiiktookii fi Feesbuukii fi Instaagiraama qofa. Yaa gurbaa ajaa'iba! Imo fi WhatsAppii fi Messenjera eenyuun janaa jedhuu fi ana gubbatti shamarree biraa janaa jedhuudhaa fi maarii naan godhatu diddeemi. Yoo na biraa deemte ani duukiyya. Yoo na biraa deemte ani duukiyya.